Ashama harka fuunee kabajamtootaa fi jaalatamtoota qaqqaalii ilmaan Oromoo sadarkaa idil addunyaatti argamtan hunda keessan assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh sanan jedha buleeyyiwwan kiyya kan muslimaa jechuudha. Hundi keessan baga rabbii waggaa guutuu isin deebisee baga rabbiin jala bultii guyyaa ji'a kabajamaa fi ulfaataa ji'a ramadaanaatiin isin gahee nama rabbiin gartee ramadaan kana soomee keerii ramadaanni kun qabu ajiri ramadaanni kun qabu argatan irraa rabbiin nu haa godhu. Obboleewwan keenya ka waggaa arraa nu bira turan kan gartee gara akiratti deemanis abbootii keenya hawwulii keenya hunda isaanii namoota hanga guyyaa irratti akiramaa jiran hundaaf rabbiin araarama kadhannaa fi jiini kun ji'a keeriitii ji'a ulfaataadha ji'a ramadaanaati ji'a rabbiif jennee qooqa oolu jechuudha. Kanaafuu namoota rabbiin keerii jiini ramadaanaa kun qaburraa argatan irraa haa nu godhu isiniin jedha. Kanaaf hundi keessan akkuma beektan dhimmoota keessattuu yeroo ammaa kanaa deemaa jiran waa tokko lama sadi jechuun barbaada. Hawaasni Oromoo biyya Ameerikaa keessatti argamtan keessattuu Minisootaa fi akkasumas DC jechuudha. Simannaa obbo Baqqalaa Garbaa yookaan goota Oromoodhaaf gootan waan baay'ee tokko nama gammachiisu. Garuu haa xiqqaatu haa ta'uuti malee Minisootaa jechuun hundi keessan akkuma beektan Oromiyaa xiqqoo jedhamtee yaamamti. Silaa galmi sun guutee irraan jiguu qaba jechuudha. Irraa hafuu qaba ture. Minisootaa keessatti nama 40,000 oltu argama. Hundi keessan akkuma beektan haasaa obbo Baqqalaan godhaa jirus hundi keessan argaa jirtan dhagaa jirtan. Haasaa obbo Baqqalaan godhaa jiran keessatti jechuudha. Wanni isaan ilmaan Oromootii fi qeerroo Oromootti dhaamaa jiran waan tokkummaa Oromoo ijaaru, waan tokkummaa Oromoo cimsu, waan Oromoo mataa fi luka walitti qabu dhaamsa dabarsaa jiranii warroonnis keessattuu sooshaal miidiyaa irratti waa barreessitan, waa maxxansitan, waa dubbattan tokkummaa Oromoodhaa waan hin diigne, waan tokkummaa Oromoo hin diigne dubbachuu qabdan, barreessuu qabdan, ijaaruu qabdan. Qaabsoo kenna gama duratti gaafiin uummata Oromoo hanga ammaa wanni deebi'e tokko hin jiru. Kanaafuu Oromoon hanga mirga abbaa biyyummaa isaa deeffatee abbaa fedhe irra kaayee abbaa fedhe sagaleedhaan filatutti qabsoon itti fufuu qaba. Akkuma isaan jedhan nuti yeroo ammaan kana ati dhaaba kana, ati jaarmaa kana, ati kutaa kana, ati ganda kana, ati ibaluudha, ati nama akkanaati waliin jechuu dhiifne jirra yeroo jedhan irratti jirra jechuudha. Haa ta'uuti malee hundi keessan akkuma argitan obbo Baqqalaa Garbaa jechuun nuuf goota abbaa fedhe caalu jechuudha. Dhugaa dubbachuuf yeroo ammaa kana obbo Baqqalaa Garbaa jechuun Abiyyii fi walaa amma obbo Lammaa Magarsaa tiim maali jedhan kana hunda nama nuuf caalu jechuudha. Namni kun nama Oromoodhaaf jedhee sirna TPLF kana keessatti yeroo lama yeroo Mallas Zeenaawii tures yeroo Hayilamaariyaam turettis jechuudha. Nama mana hidhaa keessatti jechuudha osoo maatii isaa wajjin jiruu gaarii jiraachuu danda'u saba isaatiif jedhee uummata Oromootiif jedhee saamicha lafaatiin wal qabatee quuqama lammii qabu quuqama itti dhagahame jechuudha. Gama siyaasatti erga dhufee hojiin inni hojjete hojii guddaadha jechuudha. Keessattuu waa'ee lafaatiin wal qabatee namni hojii guddaa hojjete obbo Baqqalaa Garbaadha jechuudha. Obbo Baqqalaa Garbaan goota abbaa fedhe caalu nama mana hidhaa keessa taa'es mirga ofii falmachaa akkasumas admaawwan garaagaraa godhaa turan jechuudha. Nyaata lagachuu waan akka uffata gurraacha uffachuu sanarratti ammootinuu dhiibbaawwan garaagaraa mootummaa federaalaatiin irra gahamaa ture namoota torchi ta'aa turan jechuudha. Walumaa galatti Dr. Mararaa afaan obbo Baqqalaa Garbaa afaan Dajanee Xaafaa Addisuu Bullaallatii fi qeerroowwan qabsaa'onni Oromoodhaa hundi isaanii jechuudha. Warroonni gartee mirga abbaa biyyummaadhaa gaafii uummanni hundi isaaniitu qabsaa'aa turan. Hidhamaa, reebamaa, ajjeefamaa, kun biyyarraa itti ari'atamaa, kun gammoojjii keessattii fi kun bahara keessatti dhumaa arraan tana ilmaan Oromoo lubbuudhaan as gahan jechuudha. Wanni nu hawwinuu fi wanni nu barbaannu ilmaan Oromoo irraa ajjeechaan, reebichi, dararaan, dhiittaan mirga lamaa akka irraa dhaabbatuuf qabsoon Oromoo kallattii tokkoon gama duratti deemu akka qabu akkuma obbo Baqqalaan Garbaa ibsanitti jechuudha. Uummanni Oromoo yeroo duunu hundi keenya wal bira ajjeefamna. Wanni hooggansa tokko yookaan jaarmaya tokko adda baasee ajjeesu tokko illee hin jiru jechuudha. Kutaa tokko kan ganda tokko adda baasee ajjeesu hin jiru. Hundi keenya wal bira hidhamaa jirra, hundi keenya wal bira ajjeefamaa jirra, hundi keenya qabeenya keenya kalafa keessaa fi kalafa gubbaas wal bira saamamaa jirra. Kanaafuu wanni Oromoo tokko godhee Oromoon yeroo itti cimuu danda'u qabu amma jedhanii dhaamsa gaarii nu dabarsanii jiran. Dhaamsa isaanii kana ammoo rabbiin nama hojiirra oolchee tokkummaa Oromoo gama fuulduratti cimsee fufsiisu rabbii nu haa godhu isiniin jedha. Kanatti aansee gaa hundi keessan akkuma beektan Oromoo Federaal Koongireesii warroonni keessattuu daaspooraa keessatti biyya alatti argamtan jabeessuu qabnaa. Jaarmayni kun jaarmaa dhugaa haqa qabu, jaarmaa saba keenyaaf Oromoodhaaf dhaabbate, jaarmaa osoo gartee jiruu gaarii jiraadhu, bargar nyaadhu, piizaa nyaadhu osoo taa'ii nu bira jedhaniin nama diidee biyyatti galee ammas torchiin garaagaraa irratti raawwatame ammas Ameerikaatti nafu obbo Baqqalaa Garbaan biyyatti deebi'a jechuudha. Goota akkanaa kana qabna jechuudha. Garuu erga kana jedhee irraa bahee
paartii Oromoo Federaal Koongireesii kana dhugaa dubbachuuf warroonni qabsoo Oromoo deeggartan hundi keessan qeerroon Oromoodha. Ummata kana deeggaruu qabna, ummata kana ijaaruu qabna, diinagdeedhaan, leecalloodhaan, siyaasan, ilaalchaan, hamileedhaan waa hundaan isaan cinaa dhaabbachuu qabna. Oromoo Federaal Koongireesii deebisnee ijaaruu qabna. Jaarmayyoonni kun jaarmaya jabaachuu qabu jechuudha. Yeroo kana jennu fakkeenyaaf dabballoonni OPDOdhaa tokko tokko akka jechaa jiranii fi akka itti barreessan akka isaan itti dubbachaa jiran jaarmayni OPDO qofti Oromoodhaaf gahaa akka ta'e jaarmayyoonni siyaasaa biroo yoo ka dhufan taate akka waan tokkummaan Oromoodhaa diigamuu akka waan gartee yookaan aangoo amma argatan kana harkaa fuudhamanii tokko ilaalcha hin jirre tokko keessa seenanii jiran jechuudha. Kun dogoggora guddaadha jechuudha. Nuti ilmaan Oromootiif jaarmayyoonni lama yookaan lama sadi afur shan yoo ka jiraatan taate nu fayyada malee nu miidhu jechuudha. Maaliif yoo ka jennu taate gaafiiwwan hafan kakaasuu danda'u jaarmaya san paarlaamaa keessatti isaa ta'uuti akka paartiiwwan jaarmaya mormitootu tokkotti isaa ta'uuti Oromoodhaaf bu'aa guddaa qaba. Jaarmayni OPDO qofti haa jiraatu, OPDO qofti haa dhaabbattu, OPDO qofa deeggara jalatti hiriira miseensa OPDO qofa ta'a jechuun kun diktaatorummaa yookaan sirnoota mootummoota abbootii irreeti sifa san yookaan bifa san agarsiisaa jiran jechuudha. Kun dogoggora dhugarraa fagaate jechuudha. Wanni labsii yeroo tattamaa kaasuu fi didanis akka paartiin Oromoo Federaal Koongireesiin Oromiyaa keessa akka barbaade socho'ee deeggartootaa fi miseensota hin horanne akka isaaniin hin morkine filannoo dhufu kanarratti akka gartee shoora guddaa taphatanii paarlaamaa seenanii mormii garaagaraa gaafii uummanni Oromoo gaafatu morman hin gooneef har'aan tana waajjira garaagaraa akka hin bananneef akka caasaa isaanii Oromiyaa keessatti hin diriirsineef labsii yeroo tattamaa akka hin kaan OPDO'n irra uggurtee jirti jechuudha. Kan waan dhugaa jiru waan ifaa gala jiru jechuudha. Kun ammoo isaaniifuu gaaga'ama malee bu'aa isaaniif fidu jechuudha. Kana jechuun maalidha? OPDO jalatti hiriiruun paartii tokko qofa deeggaru jechuun biyyoonni amma fakkeenyaaf warroonni barreessitoonni hayyoota akka itti ka'an biyyoota paartiin tokko keessa jiru yookaan biyyattii mootummaa abbaa irree tokko qofa bultu mootummoota abbootii irreetti jedhanii lafa ka'an mootummoota akka fakkeenyaaf fekkanitti kaa'amanii jiran fakkeenyaaf Eertiraan konstitushinii qabdu paartiiwwan mormitootaa hin qabdu mootummaa diktaataraati jedhanii lafa ka'an akka mootummaa Noorz Kooriyaa fa'aa mootummoota akka Venezuelaa fa'aa akka fudhannu taate haga Chaayinaan booti jechuudha. Mootummoonni amata dheeraa paartimmaan tokko qofti sirni tokko qofti amata 50 amata 100 amata 60 70 nama bitu ka gaazexeessitoota ugguru ka mormitoota hidhu ka akka gartee bilisummaa press freedom ka jennu amma fakkeenyaaf waa barreessuu waa maxxansuun gaazexeessitoota isaa ta'uuti mirga yaada ofii karaa nagaatiin ifaaf bilisan ibsachuu ugguramu jechuun biyyoota mootummoota diktaataraati fi paartii mormitoota ni jirani garuu ni uggurama. Sifa san ammas wanni biyya Itoophiyaa keessatti deemaa jiru jechuudha. Kanaaf erga kaagana jennu taate hundi keessan akkuma beektan paartiin ODF gara biyyatti galaa jira akkasumas waliigaltee tokko tokko mootummaa Itoophiyaa wajjin godhaa jira waan jedhu guyyaa kaleessa hundi keenya dhageenye jira. Rabbiin karaa nagaa isin galchuu mangaluun carqaa argillachuu gala isin hin jenna. Garuu yeroo kana jennutti nuti amma waan lama laaluu qabna. Oromoo itti boozadhaan deemuu qabnu jechuudha. Oromoon eenyu akka isa baasu eenyu akka deeggaruu qabu Oromoon eenyuun akka deemuu danda'uu qabu beekuudha qaba jechuudha. Maaliif yoo kan jennu taate namoonni fakkeenyaaf dhugaa dubbachuu Oromoo Federaal ODF irraa komiin qabu. ODF irraa ODF jibbiinsa qabu. Ilaalcha badaa ODF hin qaban mataan kiyya jechuudha. Garuu warroonni hooggantoonni paartii Oromoo ODF hin hoogganan hundi isaanii gubbarra haga gaditti warroota jaarmaa adda bilisummaa Oromoo keessatti sadarkaa hooggansa garaagaraa warra ture jechuudha. Yeroo sadarkaa hooggansa garaagaraa yeroo turanitti warra qabsoo Oromoodhaa gurguree booleedhaan yaa'e kun kara Jibuutiitiin kun kara Suudaaniin kun karaa yaa'an jechuudha. Garuu erga amata dheeraa booda wareegamni lubbuu ilmaan Oromoo qaqqaaliin dhiigni ilmaan Oromoo meeqa jige ilmaan Oromoo gartee haati ilma isii irraa ajjeesanii reeffarra kaanii tuman duguggaan sanyii meeqa eegaran irratti raawwatame qabsoo wareegama meeqaan dhuftee as geetti tana ammoo akka isaan bara dabree sanitti nun deebisneef warroonni jajjaboonni ni jiran. Garuu haa xiqqaattu haa guddattu biyyatti galuun isaanii nu mormisiisu haa galaniiti. Galuu yeroo galan maal qabatanii ummatatti galuuf deeman maaliin ummataa galan namni tokko yookaan amma fakkeenyaaf abbaan warraa tokko yeroo ala deemee waa dalagee waa hojjetee waa dhufu yookaan wayiin galuu qaba manatti yookaan mallaqaan galuu qaba yookaan bu'aa wayii yookaan faayidaa wayii fidee galuu qaba. Erga jarri tun siyaasaan ka biyyaa ba'an taate amma Oromoodhaaf maal qabatanii biyyatti galuu jiran. Jarri tun fakkeenyaaf Oromoo Federaal Koongireesiin
mirga sabaaf sablammii biyya san keessatti kabajamee mirgi ummata Oromoodha faayidaan ummata Oromoodha olaantummaan saba Oromoodha kabajamee qabeenyi Oromoo osoo sabamne osoo Oromoon ajjeefamne osoo Oromoon hin reebamne sabaaf sablammii kamnu walitti hammannee biyya Itoophiyaa keessatti ni jiraannaa jedhanii qabsaa jiran wanni isaanirraa adda godhu jaratan jira hayyee nuti jaratan lamii keessa kam amanuu dandeenya warra dhugaadhaan osoo duu osoo ajjeefamu osoo reebamu qeerroo cinaa dhaabbatee qallittiif qiliinxoo keessatti dararaa adda addaa keessummeesse moo warra qabsoo Oromoo gurguratee biyyaa bahee deeggaruu qabna kana hundi keessan ilaalcha keessa galchuu qabdan Oromoo Federaal Koongireesiin ODF'n yoo ka biyyatti galu taate Oromoo maalittiin gala ummanni Oromoo hoo gaafii ummanni Oromoo gaafachuuf qophii ummanni Oromoo isaa 24 hoggantoota adda bilisummaa Oromoo irra warra turan warra amma sadarkaa hoggansa garaagaraa Oromoo ODF'n deemaa jiran irraa Oromoon kutaa kamuu Oromoo miliyoona 40 gaafii irraa qaba gaafii ummanni gaafachuuf deemu kana hoo qophii jirani of qopheessanii jirani gaafii kanaafoo deebii gahaa qabani kunis wanta akka ajenda ijuu guddootti qabamuu qabu jechuudha gaafii lammataa jaar ODF alaabaan isaa alaabaa adda bilisummaa Oromooti alaabaa tana hoo qabatee biyyatti gala alaabaan tun mootummaa TPLF biratti shororkeessadha keeyyanni itti bahee konstituushinii yookaan erga mangistuu qaama nu jennuun seera ittiin bulmaata biyyattii san keessatti waan taa'ee jiru jechuudha shororkeessaa jedhamanii jechuudha jarri tun hoo amma fakkeenyaaf yeroo biyyatti galan alaabaa tana qabatanii galanii alaabaa tana yeroo galaniin alaabaan tun ta ummataati ta biyyaati ta Oromoof Oromiyaati ta jaarmaa yookaan hoggansa tokkooti miti fakkeenyaaf yeroo alaabaa tana ittiin galan akka ummanni isaan deeggaruuf akka ummanni isaan jaalatuuf akka ummanni gara galee isaanitti deebi'uuf bu'aa faayidaa siyaasaa itti fayyadamuudhaaf moo dhugaadhaaf qabsoo ummata Oromoo ummanni Oromoo eegalee kana galmaan gahuudhaaf alaabaa tana qabatanii deeman yeroo alaabaa tana qabatanii deeman kana jaarmayni adda bilisummaa Oromoo tokkomeessaa ta'uu shaneessaa ta'u jaarmayni Oromoo siyaasaa biyya alaa jiran hoo waan kana akkamitti ilaalan wanni kun maal isaanitti fakkaata wanni adeemsi ODF'tti deemaa jiru kun maal fakkaata ka jedhus isaanirraayis gaafii qabna jechuudha moo isaantu hayyamee fi alaabaa tana isaanii kenne alaabaan tun eega alaabaan tun ta adda bilisummaa Oromoo taate ta ABO taate alaabaan tun alaabaa bilisummaa Oromooti jarri tun maqaan jarri qabatanii deeman maqaa bilisummaa Oromootiin qabatanii deeman ODF maqaa demokraasii fi jinni jedhanii qabatanii deemaa jiran kana yeroo jennu kanatti nuti ilmaan Oromoodha amma isaanirraa gaafii hedduu qabna jarri tun warra qabsoo gurguratee biyyaa bahe ammata 20 meeqa ol umrii keenya guutuu isaanii biyya alaa keessa jooran agarra isaan kun warra jaarmaa adda bilisummaa Oromoo irraa fotoqee as bahee dhaaba addaa dhaabbate dhaabni kun akka dhaabbatuuf namni kun ammoo shoora guddaa akka taphate obbo Mallas Zeenaawiiti jechuudha obbo Mallas Zeenaawii obboleen Coolataatiin walitti dhufeenya hariiroo cimaa qabaachaa turan akkuma obbo Mallas jedhe jechuudha እኔ ከኦነግ አመራሮች ጋር በግንባር ከአንድም ከሁለትም ከ40 ጊዜ በላይ ተገናኝቼ ተወያይቻለሁ ጀደ መራ tokko lama sadi afur malla afurtama ol obboleen Coofaa wajjin wal argee waliinaasee jira jedhe biyyi Itoophiyaa nama dhabdee hayyuu tokko dhabdee jirti jedhan garuu Mallas Zeenaawii waan jedheef qaba dhimma jedheef qaba namni TPLF'n Ihaadigin waggaa 27 ikoonoomiidhaan diinagdeedhaan siyaasaadhaan waan maran biyya san keessatti angoomsee ummata san arra sadarkaa kanaan gahee ummatti kun akka cucamuuf shoora guddaa warrootni taphate warroota ODF kana dhibbatti dubbadhaan afaan guuttadhe jechuudha. Baqqalaa Garbaa afaan biyyaa ba'an maaliif biyyatti deebi'an yeroo masan daddafanii obbo Dr. Mararaa Guddinaa akka jedhamuun beeka yeroo inni Jarman as nu bira dhufee deeme maaliif hin sodaatin maaliif deemee jedhame dhiira jechuun jagna jechuun goonni akkas terroristii abbaa fedhe maasiin hin jenne maaliif arraan tana biyyaa bahuu didan guutamaa hawaasfaan maaliif biyyatti du'an nadhii gammadaa faan maaliif biyya keessatti tana buutan dhabamte kana hunda ummanni siin gaafachuu deema kana nadhii gammadaa bakka jiru ODF dhibbatti beeka oppidoonu beeku baattus ODF dhibbatti beeka du'ee jiraatee bakka itti najjeefame yookaan lubbuun jiraate iddoo inni jiru dhibbatti ODF ni beekan sadarkaa hoggansaa gubbarraa gajalitti jechuudha yeroo sanitti warroota ajajjoota waraanaa warroonni gartanii sadarkaa aangoo guguddarra turan ni jiran jechuudha kanaaf gaafii ummanni Oromoodhaa isinitti kaasuudhaaf deemu kana hundaaf of qopheessuu qabdanii jechuudha ODF akkamitti ijaarame ODF maaliif barbaachisummaan inni ijaarameef yoo ka jennee ilaallu taate sadarkaa miseensummaarraa sadarkaa adda bilisummaa Oromoo keessaa obboleen Coolataa ari'amee jira hundi keessan iccitii tana Oromoon hin beeku jechuun garraa maaliif sadarkaa miseensummaarraa ari'ame maaliif uggurame
maaliif ergaachii bahe duuba Oromoo ODF dhaabe kun piroojeektii obbo Mallas Zeenaawii kaayee biraa tare jechuudha. Kun karoora tiraansfoormeeshinii Mallas yookaan Mallas Raa'ii isa jennuun Mallas Raa'ii amma isaan jedhaniin kana keessa waan jiru tokko. Mallas akkamitti waan kana kaayee yeroo jennu ilaallu hundi keessatti akkuma beektan obbo Mallas Zeenaawii jechuun nama taphaati miti. Silaa inni jiraate rabshaan kun marti jijjiiramni kun biyya keessatti dhufu jechuudha. Nama yoo ati itti kaatu si qabbaneessuuf si tasgabbeessuuf deemu jechuudha. Nama akka ilaalcha abiyyifaa ilaalcha akka lammaafaa qabaachuu ture namichaa sun hin taphatina. Biyyi waan amma uguramtee malee Mallas Zeenaawii nama duraan dhaabatu. Yeroo fakkeenyaaf ummanni muslimaa jechuun dimtsachin isamaa ture alachi ture qaamaan awwaliyaa anawaar ture takka poolisiin nama tokko tuuteen beektu takka yeroo ergeenni tare abbaan barbaade biyya san akka barbaade falan qoraaqii ta'eetti taphachaa ture inni kophaasaa garuu aangoowwan biyya san keessa jiran hunda dhuunfatee waan fedhe gochaa ture jechuudha. Maaliif aangoo tana tursiisuu qaba pilaana qaba namichi waggaa 50 paartiin kun qofti akka biyya Itoophiyaa bituu danda'u akka paartii Chaayinaa jechuudha. Paartiin biyya Chaayinaa waggaa 50 ol biyya san bitaa jira. Akkasitti akka paartiin kun yoo inni du'ellee ka irraa dhufullee ka itti aanullee raa'ii kaayee tare garuu waan inni lafa kaayee sanitti fayyadamuu hin dandeenye jarri. Oromiyaa tana hunda bakka lama qoodee Oromiyaa bahaa Oromiyaa lixaa waan hin jirre maqaa Oromiyaa magaalota Oromiyaa tana hunda jijjiiruudhaaf Oromiyaa balleessuudhaaf kaayoon namichi sun kaate kaayoon seenaa. Garuu sun hundi arra qeerroon Oromoodha harkaa fashaleessitee jirti. Kun wareegamni qaaliin dhiigni ilmaan Oromoo dhibbaatammoota kumaatammoota lakkaa'amu itti jiganii torchitti ta'anii qaamatti hir'atanii Oromoo lafa buqqa'ee miliyoonotaan daangaa biyyuma keessa jiraachaa jiru keessaa baheeti kan hundi injifannoon kun hundi argame. Erga kana jennee booda gara qabxii ODF maaliif ijaaramuu barbaachise? Kaayoo ODF ijaarameef maaliif ODF eenyufaatti ijaara eenyufaatti harka keessaa qaba ka jedhu. Dhibbaan dhibbatti afaan guuttadhee isin dubbachuu danda'a. ODF erga miseensa adda bilisummaa Oromoo sadarkaa miseensummaa irraa ari'atame maaliif ari'atame achi keessa? Obbo Mallas Zeenaawii bagambaa ka 42 ጊዜ በላይ ጊዜ 42 ol wal garree wajjin haasofnee jirra hoggantoota jaarmoota adda bilisummaa Oromoo jedhe. Yeroo kana jedhutti wanni isaan wal arganii isaanii diskas wajjin godhan hedduutu jira. Waan irratti walii galanii fi waan irratti walii hin galle jira jechuudha. Kanaafuu carraan jiru tokko maali? Akkuma jalqaba bara 1991 waraana hiiksistanii biyyaa yaatan. Ammas hidhannoo hiikkadhaati biyyatti galaati. Nuti ammoo carraa gartee miidiyaa isaa ta'uuti ummanni alaabaan tun yoo biyyatti kasinii galtu taati mallastu jedha asaa mallas. Yoo alaabaa tan ummanni Oromoo ni jaalata. Oppidiyoo ummanni Oromoo akka jibbu ni beeyna. Kanaafuu yoo isin kan maqaa jijjiirattanii ODF qabattanii biyya dhuftan taate ummanni Oromoo guutumaa guutuutti isin filata. Yeroo keessattuu filannoon kalaahu filannoon dhufu biyyatti akka galtan isin goonee akka isin irratti hojjettanii Oromiyaa bakka buutanii nu wajjin dalaydan. Maaliif isin nuuf baalawulataa kenna jedhanii jiran. Isin nuuf warra gartee baalawulataa waan hedduu waliif waan ta'aniif jechuudha. Erga kana jedhan booda obbo Mallas kana fixan booda warri ODFs waan kana fudhatanii itti amananii yeroo adda bilisummaa Oromoo keessa turanitti waraana qabnu kanallee hiikkachiisnee biyyatti haa galluu gaafii jedhu obbo Leencoo Lataa jaarmaa adda bilisummaa Oromootiif dhiyeesse. Sababa saniiti kam sadarkaa miseensummaa irraa ari'atame jechuudha. Haasawuu isaa isaatti irra deema laala inni irratti illee dubbatee jiran fakkaate sadarkaa miseensummaa irraa wanni itti ari'ameef jaarmaan adda bilisummaa Oromoo waraana amma qabu kana hidhannoo amma qabu kanas hiikkatee akka karaa nagaatiin biyyatti galee alaabaa tanallee qabatee yoo alaabaa tana qabatee galee akka injifatu akka oppidiyoon injifatamtu akka biyya san bulchuudhaaf yookaan paarlaamaa san keessa seenuu danda'an waan hedduu ibseefii ture jechuudha. Haa ta'uutii malee wanni sun milkaa'uuf hin dandeenye. Erga milkaa'uuf didee booda kun obbo Mallas akkuma ati agartu an har'a sadarkaa miseensummaa irraa hunda uguramnee jirra. Gaafii kana immoo warroonni jaarmoota adda bilisummaa Oromoo keessa turan fudhachuu didanii wanni kun dhibbaan dhibbatti kufaatii ta'ee jira. Kaasin durayyuu bara 1991s shoora adda bilisummaa Oromoo waraana hiikkachuu fi akka inni biyyaa bahu kan godhe isinii nuun jechaa jiranii. Kanaafuu carraan nu qabnu maali ka jedhu obbo Mallasiif gaafiin dhiyaate. Yeroo obbo Mallasiif gaafiin kun dhiyaatutti obbo Mallas Zeenaawii gaafii gabaabtuu piroojeektii gabaabaa lafa kaa'an. ODF jaarmaa jedhu warroota achi keessa jiran warroota jajjaboo ta'an kabaratan qabadhuuti ka akka Bayaan Asoobaa fa'aa ta'aniiti ka akka Danagoo fa'aa ta'aniiti ka akka Leencoo Baatii fa'aa hunda isaanii qabadhuuti qobatti bayiiti. Warroonni kun warroota dandeettis qabaniiti baroota qabanii warroonni uummanni Oromoos itti amanu. Kanaaf ODF dhaabbadhuuyi biyyatti galtaa dhibbaan dhibbatti farrameefii jira mallatteesseefii jira jechuudha. Achi booda ODF dhaabbame. Yeroo ODF dhaabbate yeroo Mallas lubbuun jiru
erga dhaabbatee booda an matseetti sana asirratti isin maxxansee ture jechuudha. Yeleen coolataa mangada yetinyaa'u loka jedhu. Mallas waan hedduu waan jaraan lachirra taasee jira. Karaan leen coolataa kamii jira? Leen coolataa yeroo biyya galu alaabaa adda bilisummaa Oromootiin galamoo, alaabaa abbaa gadaa qabatee galamoo, alaabaa Itoophiyaa ka amma jirtu tana amma Gimboot 7 fa'aa qabatan tana isii qabatee galaa ka jedhu tokko bahee ture jechuudha biyya yeroo nu turretti bara 2013 ni yaadadha. Bara 2013 filannoo bara 2015 irratti obboleen coolataa faana akka hirmaatan karoora pilaana jaraa keessa jiramu pilaana jaraa waggaa 10 keessa jira jechuudha. Nyamala sanaa keessa jechuudha. Kanaafiyyuu yeroo fakkeenyaaf akkanatti isaan of gurmeessanii of ijaaranii biyyatti galuudhaaf deeman duuti mallas jidduu kana dhufte. Mallas ni du'e jechuudha. Yeroo mallas du'etti piroojeektiin kun mallas wajjin du'e jechuudha. Mallas wajjin piroojeektiin kun du'e. Piroojeektii kana ammoo deebisanii abdii kutannaallee irraa ittiin deebi'a. Piroojeektiin ODF mallas wajjin qabrii seenee jechuudha. Garuu amma isa qabrii keessaa baasanii itti fayyadamuudhaaf deeman jechuudha. Rabbiin isaan milkeessu. Dirreenis fardinis kunooti jechuudha. Garuu wanti uummanni Oromoo beeku qabnu tokko mallas Zeenaawii erga du'ee booda isaan obboleen coolataa faana biyya bu'anii turan. Yeroo biyya bu'anitti kabajaadhaan maal hidhamin leen coolataa silaa ardha kaakka kun namicha Gimboot 7 fa'aa Yemen irraa qabanii fidaan jiran ka lammummaa Ingiliz qabu. Namni biyyaa silaa amma namni siyaasa biraa fakkeenyaaf keessattuu namni akka leen coolataa habashota birattis TPLF birattis adda bilisummaa Oromoo maqaan abaa'oo ta'u leen coolataatu wajjin ka'a. Leen coolataatu beekama jechuudha. Maaliif biyya yeroo inni bu'e hin hidhamin? Kanayyuu sammuu keessan isin yaadu yeroo fakkeenyaaf eenyu hidhamee ture biyya erga bahee dhufee hiiksisee bahee biyyaa tare otoo hin beekne leen coolataa biyya Itoophiyaa yeroo hedduu dhufee deemaa oola. Kana dhibbaan dhibbatti beeka. Beeta mangistii seenee 4 kiiloo seenee baa ture. Oromoo kana beekuu qaba jechuudha. Osoo kun akkanatti jiru amma kun duuti mallas gidduun dhufte. Duuti mallas dhufnaan mallas lafa kaayee fitaree jira barreessa jechuudha. Namni kun akka uummata Tigreetiif dhaabbate saba Oromoo akka jiraatu taate akka Tigreen biyya san keessatti gaagaamni irra hin geenye diinagdeedhaan hawaasummaadhaan siyaasaan dhiibbaan garaagaraa akka irratti hin godhamne akka nama kana qabachuu qaban dhaameefii ture akka namni kunillee hin hidhamne mallatteessee ture jechuudha. Biyya dhufe amma biyyi tasgabbiirra hin jirtu kanaafuu filannoo dhufu irratti hirmaachuullee hin dandeettanii nu ammas isinillee hiniinu karaa malagaatiin booleedhaa baati deebi'aa jedhaniini biyya bu'anii biyya irraa deebi'anii taran. Garuu kaakka obbo Baqqalaa Dr. Mararaa faan biyya alaa waggaa meeqa taa'u miti mootummaa sanirratti shororkaa takka osoo hin uumin osoo konstituushinii biyyattii sanirra taa'in uummata karaa nagaatiin falmaa isaa gaggeessu maaliif hidhan mee wal bira qabaati ilaala Oromoo. Kummaa hidhama kummaan hidhamne jijjiiramni isaan kala lammii jidduu jiru maali isaan lachuu Oromoodha woo ka jennu taate Oromoodha isaan lachuu Oromoodha Oromoof qabsaan Oromoof hojjetan. Garuu namni dhugaan Oromoodhaaf hojjetu haqaan Oromoodhaan deemu Oromoo tokkummaa Oromoo jabeessee deemu kam jennee wal bira qabnee keessaa laaluudha qabna jechuudha. Keessattuu Oromoo waan baay'ee tokko nama yaachisu Oromoo fitara koongireesii nuti warroonni biyya alaa jiru uummata kana hamilee kennuufii qabna deeggaruu qabna jechuudha. Uummata saba kanaaf jedhanii amata 27 keessatti warra akka uummata kanaa torchii ta'e hin jiru jechuudha. Dhugaa dubbachuuf ol baanaa leellisaa fa'aa laalame warra sadarkaa hooggansatti jiran jaaramoota Oromoo hunda keessaa ardha hidhaa keessa jiran eenyu fa'aadha. Warroota wareegaman warri dhugarratti wareegaman akka Guutamaa Hawaas ka osoo lubbuun jiru dhabame fa'a warroota akka Nadii Gammadaa fa'a tiin alatti ka akka Elemoo Qilxuu fa'a tiin alatti namni biyyaa bahee gaafii uummanni Oromoo gaafatu kanaaf deebii kenna saba kiyya wajjin dhaabbadha hanga wareegama lubbuutti ni kafala karaa nagaatiin warri jedhe ni jira yoo jara tana taate malee hin jiru jechuudha. Kanaaf ODF ammallee waliigaltee fakkeenyaaf ODF waliigaltee warroota jaarmaya Gimboot 7 wajjin waliigaltee qaban. Gimboot 7 wajjin mallattoo waliigaltee walii mallatteessantu jira jechuudha. Gimboot 7tiin fakkeenyaaf mootummaan Itoophiyaa waan jedhu tokko mee isin nama dhagaa Oromoo waa dammaqa hirriibaa kaa konstituushinii Itoophiyaa maal jedha? Ahmadiin Jabal yeroo hidhamu maal jedhamee hidhame? Baqqalaa Garbaa maal jedhamee hidhame? Obbo Dr. Mararaa maal jedhamee hidhame? Qeerroon Oromoodhaa maal jedhamanii hidhaman? Jaarmoota siyaasaa shororkeessitoota wajjin walitti hidhata qabanidha dhumate. Shororkeessitoota yeroo jedhaman Gimboot 7tiin shororkeessadha. Addi bilisummaa Oromoo mootummaa Itoophiyaa biratti shororkeessadha. Seera gubbaa ta'ee jira. Namni isaan kanaa walitti hidhate qabu yoo xiqqaate amata 23 hidhamuu qaba jechuudha. Seera lafa taa'ee jira jechuudha. Kanaaf ODF jara tana wajjin waliigaltee qaba. Waliigaltee walii mallatteessanii jiran. Waliigaltee kan akka mallatteessan ka godhes akkamitti godhan? Yeroo biyya bu'eetti biyyaa bahee jedhanii leencoolota yeroo biyyaa baheetti jechuudha carraa takkan qabu.
adda bilisummaa Oromoo wajjin haadalainu waliin jechuudhaan dhoksaadhaan ka Oromoo quban qabne dhugaa isinii maa dhagaa Oromoon osoo quban qabne adda bilisummaa Oromootiin walii wajjin haadalainu waan jedhamu tokko jaarsummaan isaan jidduu deemaa turte akkuma amma Oppidoo jidduu deemte jechuudha Yaadigin jidduu deemaa jiran jechuudha jaarman adda bilisummaa Oromoo isaan kana isin feeru jedhanii dhibbaan dhibbate jechuudha carraa dhumaa jechuudha jallaachoo የመጨረሻ አማራጭ kadhuma isa dhumaa jechuudha maali ግንቦት ሰባቲidhaan walii galuudha ግንቦት ሰባቲ walii galuudha ግንቦት ሰባቲ wajjin walii galtee mallatteessanii jiran yeroo walii galtee ግንቦት ሰባቲ wajjin mallatteessanitti obboodii maana waane yoomillee dagadhu ilal umriillee na keessaan baddu jechuudha baa'uun isaati jedhe የኢህአዴግን መንግስት ታጥቆ በአፈሙዝ እጥላለሁ የሚል እና የራሴን መብት የራሴን ማንነት አስከብራለሁ የሚል ምንም አይነት የተደራጀ ኃይል እዛ ሀገር ውስጥ እዛ ሀገር ውስጥ የለም። በዲያስፖራ ሚሆን ስከረየቹን ዳይሬክትሊ ጃርሞት ኦሮሞ አታጎቻ ጅረጀቹ ጃርሞት አማራ ብረት ኦፍ ጃላቺሳ ጅረንጀቹ የታጠቀው ኃይል ግንቦት ሰባት የታጠቀ ኃይል ነው። እነሱ ያልታጠቁ ኃይል ናቸው። ኩኑ መቴዳተ ኩኑ መቴደ ይነትንጀቹ ዋንከና ፈከናፍ ጀሪ ወለገልቴ ከነ የሮ ጎደንቲ ሞቱማን ኢትዮጵያ ዲባንዲበት ቁቁማ ቀበ ስቴትመንት ጅረ አረጋ ጅረ መለቶ ጅራ ፌስቡክ አረቱ ገድፍና ገረ ጅረ ነው ኡመተ ሾረርኬሲቶታ ወሊገል ከነ የሮ ብየት ዴቢኡ ከነ ሞቱማን ኢትዮጵያ ዳ ኢሳን ከና ከሚቲ ቀበሉት ዋን ከነ ኬስ ዮ ከሽር ጅራቱ እንጅራን ታቴ ፈከናፍ ኢሳን ኩን ግንቦት ሰባት ይላል ወሊገልቴ ቀበን ወሊገልቴ ሰለሞ ዲግነ ጅራ ወን ጀሪ ወሊንጀደኒ ወሊመለቴሰኒ ሚደረት ገባንተ ቆንጅሩ የቹ ሞ ግንቦት ሰባት ወጅን ገለን ሞ ኮባሳኒ ገሉደን ዋን ከነስ ኦሮሞን ገዲ ፈገኛን ጢንቀሌላሉ ለቀበየቹ ኦሮሞ ኦዲኤፍ የሮ ገለ ቢጀት ገለ ዮ ከቢጀት ገሉታት ኦዲኤፍ ዳበ ሾርኬሳ ወጅ ወራሪዶ ቀቡ አላባ ድብልሱማ ኦሮሞ ቀበቴ ዴማ ነሞተ የከ ገረገራ ራዎቹ ሞቱማ ኢትዮጵያ ብረት ለበከመን ummanni Oromoo isaan kan akkamis simata mootummaan isaan kan akkamis simachuu ni deema okay tokkoffaa tasgabbii nagaa siyaasa biyya sanii uumuudhaaf siyaasa shoora siyaasa taphachuudhaaf biyyi tana biyya demokraasiitti jedhanii mootummaa westerni yookaan mootummoota lixaash sobuudhaaf hooka fayyadaman taate okay swell hin ta'a jechuudha successful illee ta'an jechuudha garuu biyyatti galanii ummanni Oromoo akkam godhuudhaan ummanni kunillee gaafii guddaadha gaafii ummanni Oromoo itti kaasuuf deebii qopheeffachuu qaban dhaaba shororkeessaa wajjin walii mallatteessanii waliin hojjechaa jiran alaabaa adda bilisummaa Oromoo qabatanii deeman alaabaa bilisummaa Oromoo jechuudha alaabaan tun alaabaa bilisummaa Oromooti alaabaa tana lafa kaa'ammoo qabaniitu biyyatti hin galan ummanni kun hoo yeroo biyyatti galan ODF kophaasaa hojjechuudhaaf deemamoo miseensa caasaa akka haaraatti biyyatti ijaaratamoo ODFin paartiiwwan siyaasa Oromoo wajjin walitti makatee dalaguudhaaf deema fakkeenyaaf of qulqulleessee waan hundarraa yoo kommanni Oromoo itti amanu taate yoo kommanni Oromoo waan kana fudhatu taate Oromoo federaal koongiresii wajjin walitti makamanii waliigaltee godhanii akkuma shi okay amma fakkeenya boo tokko fudhadhaa biyya alatti illee waliigaltee godhanii ግንቦት ሰባት wajjin kan ambaa wajjin diina wajjin alagaa wajjin dalagaa jiran ummanni kun yoo ka biyyatti galu taate kophaa isaanii deemammoo ammallee waliigaltee paartiiwwan siyaasaa Oromoo mormitoota karaa nagaatiin biyya keessa mormaa jiranii walii wajjin waliigaltee godhanii walitti makamanii walii wajjin hojjechuudhaaf deemammoo filannoos dorgomu carraan jedhe qaba filannoodha filannoo gadhuufu kana gaddeemu kanarratti yoo ka biyya galan taate kophaa isaanii dorgomuu deemammoo Oromoo federaal koongirensiin ODFin Oromoo federaal koongiresii wajjin walitti makamanii deemuu barbaadan Oromoo koongirensiinoo isaan kana wajjin hojjechuudhaaf hagam takka of qopheesse wanni akkana kun godhamuuf deema jechuun fuulduraaf akka xiinxala kiyyatti yoo jarri kun ka biyyatti galtu taate jarri tun paartii Oromoo federaal koongiresii wajjin hojjechuun isaanii waan hin oolle yookaan waliigalteerra jara jidduutti walitti dhufeenyi wayii uumamuun waan hin oolle jechuudha. Lammata paartii amma biyya keessa jiran kaaka Samaawii paartii jira paartiiwwan garaagaraa jira jarri tun ግንቦት ሰባት jira sittuu waliigaltee gootee jirtiti Samaawii paartii fi ግንቦት ሰባትን kun ka hidhannoo socho'u kun ka kargasu ummata Oromoodhaaf ilaalcha gaarii hin qabne ummata Oromootiif ilaalcha kan qabne akka fakkeenyaaf Lidatoo Ayyaaleefa warroota Oromoo arguu hin dandeenye jechuudha qeerroo arguu hin dandeenye jechuudha ummata kana wajjinoo biyya keessa yeroo galan ni dalagammoo akkamitti deemuu danda'an waan jedhu tokko waan gara fuulduratti walii wajjin laaluudhaaf deemnu jechuudha kanaaf walumaa galatti obboleewwan keenya jechuudha rabbiin ilmaan Oromoo waggaawota jaarraa cinaatti ol qabsaa turan kaayoo
nadhii gammadaan irratti dhabaman kaayoo guutamaa Usfaan irratti wareegaman kaayoo Jeneraal Waaqoo Guutuufaan irratti akiraman kaayoo Jaarraa Abbaa Gadaafaa kaayoo Elemoo Qilxuufaa kaayoo Taaddasaa Birruufaa kaajadam Saaddoofaa kaayoo goototowwan Oromoo ka maqaa jaraa yaamee fixuu hin dandeenye jechuu kaayoo isaan irratti wareegaman san warroota dhaloota galmaan gahu haanu godhu dhaloonni qubee yeroo ammaa kana dhaloota dammaqaadha garuu waa hundaa'u bifa tasgabbii qabuun iftoominaan ija laal dhaabbattanii xiinxaltanii laaluu qabdan hamilee qofaan mooraaliidhaan tifoosoodhaan deemuun yeroo nu barbaachisu hin jiru jechuudha. Kanaafuu ilmaan Oromoo haga mirga abbaa biyyummaa gootonni keenya irratti wareegamanii argannutti Oromoon abbaa lafaa abbaa biyyaa ta'ee haga biyya isarra bulutti jechuudha. Ilmaan Oromoo takkaan eega. No. Kanaaf ilmaan Oromoodhaa hundi keessan warri rabbiin kaayoo gootonni Oromoodhaa irratti wareegaman galmaan dhaloota ga'u nu haa godhu. Oromoon abbaa lafaa ta'ee abbaa biyyaa ta'ee abbaa fedhe filatee abbaa fedhe irraa buusee qabeenya isarratti warqee isarratti taantalamii isarratti buna isarratti abbaa biyyaa ta'ee abbaa diinagdee ta'ee Oromoon osoo biyyaan baqanne Oromiyaan akkuma fakkeenyaaf obbo Lammaa Magarsaa Baale irratti dubbatan jechuudha. Kana booda Oromiyaan tarraa baqatan osoo hin taane itti baqatan akka taatu hawwii gootota keenyaatti. Kanaafiyyuu nama rabbiin kaayoo isaanii galmaan gahu nu haa godhu. Galatooma ulfaadha wayyamaa ammallee irra deebi'uudhaan obboleewwan kiyya kan musliimaa sadarkaa idil addunyaatti argamtan hunda keessan warroota minisootaa jettanis galatooma obboleewwan kiyya kan musliimaa baga rabbiin jala bultii ji'a ulfaataa fi kabajamaa ji'a ramadaanaatiin isin ga'e kan baranaa kan bara hegeree isin hin jenne jira. Galatooma ulfaadha wayyamaa fakkeenyaaf wantoota tokko yeroo jirus walitti deddeebinaa garaa kan addaan bannee jira. Na jiraadha isin jedha ilmaan Oromoo qaqqaali. Fakkeenyaaf warroonni yaada tokko dabarfachuu barbaaddan yoo kan jiraatan taatan waa'ee keessattuu odeef gara biyya galaa jiru kanarratti warroonni fakkeenyaaf xiqqollee ta'u yaada keessan ibsachuu barbaaddan carraa isinii kenna jechuudha. As biratti gaafii tokko gaafatamee jira. Gaafiin gaafatame Oromoon paartii gurguddaa sadii qaba. Paartiin gurguddaa sadii kun Oromoo adda nu facaasuuf moo mee kamii filannaa jedhanii. Kanaaf dubbii gabaabduu isinii deebisa. Nuti kan jirru amma biyya Jarman jiraadhaan. Biyyi Jarman tun uummata tokko sabab sablammii miti uummanni isaanii tokkummaan beekan jirre. Afaan tokko dubbatan. Hundi isaanii jechuun afaan lama sadii hin qaban. Garuu paartii jaha ol qaban. Jaha ol. Yeroo kana jennu biyyi dimokiraasiidha jechuudha. Oromoo paartii shanoo qabaate nuuf gaariidha. Shanan keessaa ka injifatetu ka waan gaariin hojjete jedhee gabbee dubbatee waan dubbate san hojiirra oolche. Isatu Oromiyaa bulcha jechuudha. Waggaa shaniif. Waggaa shanii kana ammoo waggaa shan jechuun gabaabduudha akka jaarmatti jechuudha. Waggaa shanii kana keessatti waan dubbatte san hojiirra oolchuun sitti ulfaata. Daddaftee caasaa kee diigdee ijaartee waan hunda hatattaman bajootota ramadaman misooma'uu qaban akka karaa isaa ta'uu konkolaataa akka karaa isaa ta'uuti manoota yaalaa haa ta'u manoota barnootaa haa ta'uuti ifa wantoota akka enerjii haa ta'uuti industirii babal'isuu haa ta'uuti dargaggootaaf dalagaa uumuu haa ta'uuti gartee investimentiiwwan garaagaraa babal'isuu haa ta'uuti wantoota dubbatan kana hunda waan ikoonoomii biyyattii dinagdee biyyattii sanii guddisu hunda waan dubbate paartii dubbatee hojiirra oolche ka dandeettii qabu ka muuxannoo qabu ka gartee humna enerjii leebar kost humna uummata keenyatti fayyadamee dinagdee biyya sanii guddisu hojii dhabdummaa biyya san keessa dhabamsiisu fayyadamummaa antummaa uummata keenyaa kabachiisuudhaaf paartii dubbatu kamuu ka dubbate hojiirra oolchuudhaaf nama tokko irraa bar waan inni dubbate hojiirra oolchuudhaaf humnaaf dandeettii inni qabu ni agarra. Kanaafuu kasitti fakkaate deeggaruun hamilee kennuu fi cinaa dhaabbachuu miseensa isaa taate buusii buusuufiin kun dirree dimokiraasiiti. Kanaafuu Oromoo wanni addaan facaasu tokko hin jiru jechuudha. Akkuma obbo Baqqalaa Garbaan jedhe kalee maal jedhe nuti ODF waliin jechuu dhiisnee jirra. Nuti OPDO waliin jechuu Oromoo Federaal Koongireesii waliin jechuu dhiifnee jirra jedha. Tokkummaa Oromoo irratti ka hojjetan hundi isaanii deeggaramuu qaban. Cinaa dhaabbachuu qabdan. Nama ka deeggartuun maaliidhaan
hojii isaatiin madaalta hojii isaatittu nama san si filachiisa nama san si jalachiisa namni tokko kan jalatamu kan deeggaramu hojii isaatiin madaalameeti malee akkanumaan ganda kiyya kutaa kiyya laga kiyya isa deeggaraa ture jetteeti miti namni tokko dhugaadhaan yoo hojjetu taate dhugaadhaan sabaaf kan qoqama qabu taate yoo dhugaadhaan kan sabaaf dhaabbatu taate nama kana deeggarurra wanni duubatti isin deebisu tokkollee hin jiru kanaafuu akkasitti deeggaraa deemnaa kun dimokiraasii nuuf babal'isa malee wanni Oromoo addaan diigu tokko hin jiru. Kanaaf Oromoon bakka jiru kanaaf Oromoon paartii Oromoo Federaal Koongireesii jabeeffadhaa. Paartii isin baasu hundi keessan jalatti hiriira yeroo hirtan garuu tokkummaa Oromoo karaa immiinen tokkummaa Oromoo haala itti ijaaruu danda'u irratti xiyyeeffadhaa irratti dubbadhaa. Kanaafuu wanti hunduu kennaa Oromoodhaa hundi Oromoodhaaf hojjeta. Gaafii mirgaa gaafii abbaa biyyummaa Oromoodhaa fayyadamummaa diinagdeedhaa fayyadamummaa siyaasaadhaa lafa sarratti biyya sarratti Oromoon ofiin of bulchuu qaba ka jedhanii galatoomaa ulfaadhaa wayyamaa na jiraadhaa.